Harka fuune akkam jirtuuf kabajamtoota daawwattoota televizyiinii mo'aa nagaan keenya kabajaaf jaalala isin biraan geenya yeroo kanas keessummoota lama qabadhee qophii addaa tokko qabadhee isiniif dhiyaadheera. Egaa yeroo kana akkuma beektan sadarkaa addunyaatti sadarkaa biyyoolessaatti biyyoota garaagaraa keessatti mata duree tokko jira. Kanaan dura qophii tokko isin biraan geera guyyaa har'aas immoo qophii kan biraa tokko qabadheen isiniif dhiyaadhe. Dhimma dhukkuba vaayirasii kooroonaa jedhamu yookaan immoo COVID-19 jedhamee isa moggaafame kana ogeessota lama qabadhee isiniif dhiyaadheera. Ogeessonni guyyaa har'aa ani wajjin argamu Dr. Fayyisaa Raggaasaa jedhamu Ethiopian Public Health Institute yookaan immoo Instituutii Fayyaa Addunyaatti itti gaafatamaa dhimma seeraati yookaan immoo sadarkaa biyyoolessaatti itti gaafatamummaa qabu waajjira paastarii jedhamuun beekamu naannoo Gullalleetti argamutti jechuudha. Akkuma kana immoo addana cina koo harka bitaarratti kan isin argitan immoo Dr. Gurmeessaa Hinkoosaa jedhama. Dargaggeessadha. Baay'een keessan marsaalee hawaasaa yookaan immoo sooshaal miidiyaa Facebook irratti isa beektu. Yeroo dheeraa waggoota 5 oliif fayyaan faayaa jedhee barreessuudhaan dhibeewwan garaagaraa mata duree garaagaraa irratti barreessuudhaan beekumsa dargaggeessa nuuf qoodaa turedha. Lamaan isaaniiyyuu dooktarootadha. Dooktaroota biyya kana tajaajilaa jiran, saba kana tajaajilaa jiran. Waa'ee dhukkuba kana, waa'ee dhibee addunyaa sodaachisaa jiru kana biyyi keenya qophii akkamii qabdi? Waa'ee kanaas hawaasni keenya odeeffannoo maalii qabaa isa jedhu isiniif qooduufan yeroo kana keessummoota kana qabadhee isiniif dhiyaadhe. Qophii kana qopheessuudhaan kan isin biraan ga'ummoo an gammachiisummataati. Amma dhumura qophii keenyaatti akkasiin nu wajjiniin turtan gamanumaan isiniin affeera nu wajjiniin tura. Egaa keessummoota koo lamaan keessaniinuu harka wal fuudhuun hin danda'amu si'ana baga nagaan dhuftan isiniin jedha. Nagaan Egamee Dr. Fayyisaa Sinarraan jalqabaa sadarkaa addunyaatti odeeffannoo baay'ee qabdu itti gaafatamaa sadarkaa biyyoolessaarras jirtu sababa ta'eefi mee akka addunyaatti dhukkuba kana to'achuun maaliif dadhabame? Inni kun gaaffii gaariidha. Waan sadarkaa addunyaatti hanga yoonaatti to'achuun dadhabameefidha. Biyyoonni addunyaa keessa jiran hundumtuu yeroo ammaa kanatti rakkoo keessa jiru jechaadha. Dhukkubni kun egaa biyya lafaa kanarratti kan inni mul'ate Desembar 31 2019 Chaayinaa keessatti inni beekumtii argate. Jaanuwaarii 7 2020 irratti 2019 inni COVID kan jedhamuun bifa kanaan beekame. Yeroo ammaa kana COVID-19 jedhameetu beekama jechaadha maqaan isaa akkaataa kanatti. Jaanuwaarii 30 2020 irratti dhukkubni kun cimaa taanaan sadarkaa addunyaatti tamsa'inni isaa baay'ee cimee babal'ateenaan sadarkaa addunyaa Public Health Emergency of International Concern na addunyaatti beekamtii guddaa argate jechaadha tamsa'ina isaarraati kan ka'e. Akkasumas immoo pandemic kan jedhamu kana afaan keenyaan baay'ee rakkisaa ta'uu danda'a. Sadarkaa addunyaatti tamsa'ina guddaa babal'atee eeganni dhufeeti kana Maarchi 11 irratti global pandemic jechuudhaan kan beekame jechaadha. Kanaaf yeroo ammaa kanatti dhukkubni kun riijinii addunyaa kanarra jiran keessaati Antaarktikaa keessatti kan hin argamne. Yeroo ammaa kana biyyoota baay'eedha kan inni dhukkubni kun riippoortii godhan jechaadha. Almost all jechuu dandeenya. 195 hundumtuu dhukkuba kana riippoortii godhan jechaadha. Kanaaf dhagaa dhukkubni kun amma sadarkaa addunyaatti tamsa'e. Kuma 100 duraarraa waggaadhaa fi guyyaa 63 kan inni fixe. Amma kuma 100 isa lammaffaa immoo guyyaa 11 keessattidha kan inni kana fi waan jedhe. Amma kana immoo guyyaa 4 keessatti kuma 100 sadaffaa waan jedhe jechaadha. Akkaataa kun kan inni agarsiisu haala ariifachiisaadhaan sadarkaa addunyaatti to'atamuu dadhabee attama akka inni tamsa'aa jiruu fi egaa sadarkaa addunyaatti sodaachisaa ta'uu isaadha. Politikaalii, sooshaali, ikoonomikaalii sodaachisaa ta'uu isaati. Egaa amma kana kan inni kuma 300 fi kuma 81 82 kan amma addunyaarra kan inni ga'ee jiru. Gara kuma almost kuma 17 ta'uudhaaf adeema jecha namoonni dhukkuba kanaan yeroo ammaa du'an gara kuma 100 dhukkuba kanarraati fayyaniiru yoo jedhameyyuu jechaadha. Kanaaf Afrikaa keessattis Itoophiyaa dabalatee biyyoonni baay'een dhukkuba kana riippoortii godhaniiru. Kanaaf dhukkubni kun dhukkuba kana kan fidu vaayirasiin kun SARS-CoV-2 kan jedhamu kun haaraadha bifa haaraatiin. Koronaa vaayirasiin sadarkaa addunyaatti jira yoo ta'e kanaan dura bifa haaraadhaan bifa isaa jijjiirrate
haaraa waan ta'eefidha. Kanaaf dhukkubni tokko immoo haaraa ta'u akkaataan itti yaalan ittiin to'atan hundumaa prevention and control measure jedhamu kunillee hin jiran waan ta'eefidha. Duraan qophii hin qabne waan ta'eefi dhukkubni kun bifa kanaan babal'achuudha. Kanaaf dhukkuba kana kan ittiin talaallii hin qabu yeroo ammaa qorichas hin qabu waan ta'eefi bifa kanaan tamsa'eera. Inni lammaffaan attamiin dhukkubni kun daddarbaa yommuu jedhu walitti bu'uudhaan wal tuttuquudhaan darbuu danda'a. Akkasumas immoo hafuuraan darbuu danda'a. Waan ta'eef dhukkubni kun yeroo ammaa kana keessumaati sababni warra guddaa isaan kana jedhee yaala waan adda biraas immoo qabaachuu danda'a jechaadha. Akkuma saayinsiitti dhukkubni kun haaraa waan ta'eef wantooliin baay'een haaraadha. Kana qorannaarra jiru jechaadha saayintistoonni addunyaarra jiran. Kanaafidha yeroo ammaa kana tamsa'ee jira ammallee to'achuu hin dandeenye jechaadha daddabalaadha jira. Egaa baay'ee gaariidha. Haala tamsa'ina isaa gaarii gootanii nu ibsitanii akkaataa ittiin dhukkubichi babal'ates mee waan isaan hin kaasin sababa maaliif dhukkubi kun to'atamuu dadhabame waan jettati immoo akka ogeessa fayyaa tokkotti. Ani egaa akka ogeessa fayyaa tokkotti dhukkubni tokko hagam akka inni hawaasa biyya tokko yookaan hawaasa naannoo tokko keessa jiru hubu kanas ittiin madaaltu keessaa inni tokko dhukkubni sun hagam lubbuu dabarsuu danda'a kan jedhu hin jira. Dhukkubni sun hagam saffisaan namatti darbuu danda'a kan jedhu hin jira. Dhukkubni sun immoo hagam yaalamee fayyuu danda'a kan jedhu hin jira. Kana keessaa isaan dhukkubni kun akka talaallii hin qabne, akka qoricha hin qabne, akka kan fooyyessu kan ittisu haga yoonaatti hin qabne kaasanii jiru. Vaayirasiin kun haaraa ta'uu isaarraa kan ka'e jechuudha. Inni kan biraan dhukkuba kana baay'ee sodaachisaa kan godhe saffisa inni ittiin namootarraa namootatti daddarbu akkuma isaan kaasan namoota 100,000 kan hammam akka inni itti fudhataa ture yeroodhaan jechuudha. Namoota 100,000 isaan dhumaa qabachuudhaaf guyyaa 4 qofa akka itti fudhate kaasanii turanii namoota gaafa guyyaa dilbataa ilaaleen ture naannoo 300 keessa ture amma naannoo 380 ga'ee jira. Kana jechuun 100,000 warra ittaanan qabachuuf immoo amma guyyaa lamatti gadi siqaa jira jechuudha. Baay'ee kan nama sodaachisu saffisa inni ittiin namootarraa namootatti daddarbudha jechuudha. Isa kana egaa akkaataa dhuma inni itti daddarbu iyyuu sirriitti qoratamee kana jedhamee akka dhukkuboota warra kaanii kanaan hin darbu kanaan ni darba jedhamee lafa hin kaayamiin jira jechuudha. Saffisa inni ittiin daddarbu baay'ee sodaachisaadha. Tole egaa kanaaf to'achuun dadhabame jennee kaa'uu dandeenya. Mee kallattii makan biraatiin gaaffii si ilaallatu tokkoon si kaasa isaanis tariirratti dabaluu danda'u. Ati ogeessa fayyaati meedikaal doktariidha. Doktoroonni dhimmi kun isaan ilaallatu. Namoonni fayyaa irratti hojjetan narsoonni laaboraatoorii teeknishaanonni warri laaboraatooriitti hojjetan odeeffannoo dhukkuba kana hammam qabu meesiyaan. Yoo dhukkubi kun naannoo tokkotti argame Afrikaa keessatti isa ta'u biyya keenya keessatti adda baafachuudhaaf odeeffannoo hammamii qabu karaa kanaa. Odeeffannoo hin jira jedheen yaada. Hawaasa keessa hin jira jedheen yaada. Odeeffannoon jiru garuu akka nama dhuunfaatti miti, akka piroofeeshiniitti miti. Biyya tokkorraa gara biyya biraatti iyyuu qorannaan hedduun garaagaraa akka dhukkubni kun dhimma addunyaa sariifachiisaa ta'uu isaarraa kan ka'e qorannoon hedduun geggeeffamaa jiru. Qorannoon geggeeffamu immoo bu'aa wal fakkaataa qabatee dhufuu dhiisuu danda'a. Qorannoo biyya tokkotti argitu bu'aa kan biraa qabatee dhufuu danda'a. Fakkeenyaaf akkaataa madaddarbiinsa isaa fudhanne qorannoon dhiyoo kana biyya Ameerikaatti geggeeffame New York Times irratti gadhiifame tokko vaayirasiin kun guyyaa 3 qilleensa keessa turuu danda'a jedha. Kan biraa immoo qilleensa keessa turuu hin danda'u wanta coba bishaan afaan keessaa bahuun daddarba jedha. Odeeffannoon bakkaa bakkatti jiru baay'inaan gargar ta'uu danda'a. Haa ta'uutii garuu walumaa galatti odeeffannoo vaayirasii kana namoonni karaa miidiyaas ta'e karaa dhuunfaa karaa mootummaa karaalee hedduudhaan tamsaa jira waan ta'eef odeeffannoo hin qabu jedheen yaada. Haa ta'uutii egaa aksesiin miidiyaa yookaan aksesiin odeeffannoo namoonni qaban immoo bakkaa bakkatti haala intarneetii ta'uu danda'a haala miidiyaa garaagaraa ta'uu danda'a. Qote bulaan keenya baadiyyaa keessa jiru waa'ee kanaa hin beeka jechuu hin dandeenyu. Haa ta'u garuu ogeessi fayyaa haga ta'e informationii inuma qaba jedheen yaada amma kanatti jechuudha. Tole egaa waan ati jette baay'ee gaariidha. Hima qabaata odeeffannoon siyaana biyya keessa jira. Garuu waan ani isiniif kaasuu barbaadu dhuguma yoo mallattoon isaa kana doktariin kanaan adda baafata warri laaboraatoorii teeknishaaniin kanaan adda baafata dhukkuba kana jedhamee leenjiin qaamota dhimmi isaa laallatuuf kennamee jira. Mootummaan immoo wanta godhaa jiru qabaa wanta beektan. Ogeessa fayyaa laallatee odeeffannoon irra keessaa duwwaan gatii hin qabaatu jechaadha. Maaliif ogeessota waan ta'aniif namoonni biyya keenyatti amma dhukkubni kun galeera inni kun riippoortii ta'eera.
Kanaaf ittaanee kan jiru maalidha ammallee kan jiru maali immoo jennu namoonni dhukkuba kanaan shakkaman yookaan immoo konfirmidii ta'an gara buufata fayyaan deemu jechaadha. Odeeffannoo irra keessaa akkuma sabasa kan biraatu hin taane odeeffannootu leenjii sirrii ta'ee ogeessa fayyaati hin beeku dhukkubni karaa qaamatti hafuura baafannu kanaan nama hubuu akkaataa kamitti akka inni yaalamu akkatti of eegan hin beeku garuu caalmaatti inni kun haaraa waan ta'eef of eeggannoo guddaa isaan barbaachisa waan ta'eef leenjiin addaan inni isaaniif ta'uu qaba jechaadha. Leenjiin addaa isaaniif ta'e sadarkaa addunyaatti amma kan akkuma beekamu ogeessonni fayyaa baay'een isaanii dhukkuba kanaan akka isaan darbaa jiran hundumti keenya kan beekna waan ta'eef akkaataa kamiin yaalla akkaataa kamiin immoo of eegna akkaataa kamiis immoo buufata fayyaa keessatti illee dhukkubni kun akka hin daddarbine kan jedhamu kanaan sirriitti hubachuu qabu sirriitti beekuu qabu jechaadha. Gaarraadhaati jalqabee amma gajjallaatti kan jiran ogeessonni fayyaa hundumtu jechaadha. Bifa kanaan jalqabbiin leenjiin kenname isa kanarrattidha ogeessota fayyaa irrattidha. Attamiin of eeguu attamiin dhukkubni kun daddarba attamiin yaaluu attamiin inni uummata kan biraadhaafis immoo gorsa dabarsanii kennu kan jedhamuun warra Finfinnee jiran irraati jalqabee akkasumas immoo TOT gara riijiniittis immoo deemee kaaskeedii kan godhan bifa kanaan leenjiin kennameera jechaan. Leenjiin kun gaadhaa Itoophiyaa keessatti haa turu iddoo hundumaattuu hir'inni jira waan ta'eef kana caalaa leenjiin kun barbaachisaa akka inni ta'e hubatameeti tuufinsaanii kan deemudha jechaadha. Tole baay'ee gaariidha wanta bareedaa kaaftanii keessumaa xaaliyaaniitti ogeessota fayyaa baay'eetu harcaa jira jalaa baay'ee du'aa jiru of eeggannoon isaa baay'ee rakkisaadha. Mee dhukkubni kun dafee argama yeroo mamii keessatti argama adda ba'uuf immoo mallattoon isaa maalime waan baay'ee barreessitaniitu sooshaal miidiyaa irratti dooktar isinii waan baay'ee immoo dubbistus waa'ee isaa gadi fageenyaanii mee namoonni kana adda baasanii akka baranii fi dafee argamaa dhukkubni kun nama tokko irratti maaliin adda ba'amu? Dhukkubni kun akkuma dhukkuba kanneen biroo guyyaan inni itti argamu inkubeeshin period yookaan immoo yeroo itti dhukkubni tokko erga qaama namaa seenee booda utuu mallattoo namni alaan irratti argu hin agarsiisin turu inni qaba. Inni kun guyyaa kana jedhamee jala sararamee lafa kaa'uun hin danda'amu namoota hundumaatiif jechuudha. Namoota tokko irratti akkuma vaayirasiin kun qaama isaanii seeneen guyyaa lama keessatti mallattoo argisiisuu danda'a. Haga ammaatti immoo kan haga guyyaa 14tti mallattoo hin argisiisin ture sana booda mallattoo argisiisellee ni jira. Isa kanaaf giddugaleessaan vaayirasiin kun erga qaama namaa seenee booda karaa garaagaraa fayyadamuudhaan mallattoo jalqabaa kan ta'u qaama ho'isaa yookaan fever kan jennudha. Mallattoo kana argisiisuuf giddugaleessaan guyyaa 5 itti fudhata jechuudha. Namni tokko vaayirasiin erga qaama isaa seenee booda mallattoo agarsiisuuf haga guyyaa 5 itti fudhata jechuudha. Mallattoon isaa inni jalqabaa fever yookaan qaama ho'isaa digirii seentigireedii 37.5 olii kan ta'edha. Itti fufee kan jiru qufaa gogaa qufaasisuudha. Innichi qaama ho'isaan sun namoota vaayirasiin kun qaama isaanii seene keessaa haga persentii 88 kan ta'u mallattoo kana ni argisiisu. Persentii 67 kan ta'an immoo qofaa gogaa ni agarsiisu. Mallattoowwan kana lamaanii gaditti immoo dadhabbiin ni jira. Afuura kutaan ni jira shortness of breath kan jennu jechuudha. Darbee mallattoo persentii 15 gadi kan ta'an irratti immoo mallattoo akka garaa kaasaa nyaata jibbisiisuu ol deebisuu mallattoowwan akkasiillee ni agarsiisa jechuudha. Qorannoon ittuma fufaa jira waan ta'eef mallattoo dhukkubni kun argisiisu ammayyuu sirriitti qoratamee guutummaa guutuutti bira hin ga'amne jechuudha. Garuu ammaaf mallattoon nuti akka mallattoo dhukkuba kanaatti sirriitti qabachuu qabnu qufaadhaaf qaama gubaa jechuudha. Sa'aatii kanatti vaayirasii kana qufaadhaaf qaama gubaan adda baasaa kan jedhu hin baasu. Maaliif qufaadhaaf dhanna gubaa kan qabu dhukkuboota hedduutu jiru sa'aatii kanatti jechuudha. Haa ta'uuti amma kana yaadni keenya hundumtuu dhukkuba kanarra jira waan ta'eef namni qufaadhaaf qaama gubaa qabu akka keezii dhukkuba kanaatti of fudhatee of ilaalchisuun dirqama ta'a jechuudha. Haa ta'u garuu namni qufa'u tokko yookaan namni xifatu tokko namni qaamni isaa gubu tokko inni kun koronaa vaayirasii qaba jechuun sirrii miti. Qoratamuu qaba, eeyyee qoratamuu qaba. Garuu sirriitti adda hin baasu. Gara mana yaalaa dhaqee gara dhaabbata fayyaa dhaqee of ilaalchisuutu irra jira. Mee waan tokkoon ni kaasa Dr. Fayyisa. Ammallee sochiin namootaa sochiin hawaasaa wal keessa akkuma jirutti jira. Baay'ee immoo wal keessa deemuun biyyaa biyyatti socho'uun namootaa immoo dhukkuba kana babal'isuudhaaf gahee guddaa qaba. Keessattuu biyyi keenya biyyi Itoophiyaa sadarkaa Afrikaatti biyya lakkoofsa uummataatiin lammaffaa taatedha. Baay'ee guddaadha.
Sochiin humti xiyyaarri biyya alaatii galu amma ammaatti illee jira lakkoofsa isaatu hir'ate malee. Kutaa biyyaatti ammayyuu namni deemaa jira magaalaa Finfinnee keessaa gara kutaalee biyyaatti. Dhukkuban kana babal'isuudhaaf gara nama biraatti geessuudhaaf hammam gargaarame inni kun? Dhukkubni kun wal tuttuqqaadhaan darbaa namarraa namatti jechaadha. Yookiin immoo waan faalame waan qabnu tokkorraatii namatti darbuu danda'a. Of eeggannoon hin jiru yoo ta'e jenne inni lammaffaa immoo hafuuraan illee darbuu danda'a. Inni kun hundumtuu namoonni walitti dhufeenya isaan qaban tuutaan deemuun walgayiidhaan walitti dhufuun karaa amantaallee ta'uu danda'a, karaa cidhaallee ta'uu danda'a, karaa awwaalaa ta'uu danda'a. Karaa adda addaadhaan namoonni yommuu walitti dhufanii dhukkuba kana salphaadhumatti nama tokkorraatii isa kan biraatti dabarsuu hin danda'u jechaadha. Kanaaf akka to'annaa dhukkuba kana to'achuudhaaf ittisuu keessatti ga'ee guddaa qaba jedhamee kan sadarkaa addunyaattu akka malaatti kan taa'e akka miinsi tokkotti kan taa'e namoonni walirraatii faffagaachuu qabu jechaadha. Bakka hundumaattu namoonni walirraatii faffagaachuu qabu. Yoo xiqqaatee jechaadha maal jedhama meetira tokkoo fi hanga lamaatti namoonni walirraatii fagaachuu qabu. Yookiin immoo tarkaanfii nama guddaa lamaa tokko walirraatii fagaachuu qaba kan jedhamu kun inni kun ta'uudha qaba. Inni kun dirqamaan ta'uudha qaba. Ammallee magaalaa keenyatti illee Finfinneetti illee kan ilaallu amma mun dhufu namoonni alkoolii bituuf suuqii keessatti hiriira galanii jiru jechaadha. In dubbatama sadarkaa biyyaattis sadarkaa muummee ministeeraattis haa ta'u kan ministeera fayyaatiin haa ta'u ogeessonni jiru kana hundumaan dubbanna garuu namni isa kana jijjiirraa amalaa godhee tarkaanfii fudhachuudhaaf yeroo ammaa kanatti kan ilaallu baay'ee kan nama sodaachisudha jechaadha. Inni kun dirqamaan ta'uudha qaba. Manni barumsaa yommuu ni cufatu ijoollee walitti dhuftee akka walitti hin daddabarsineefidha. Kanaaf manni barumsaa cufate jechuun ijoollee mana galteeti walitti dhufte yoo ta'e dhukkuba kana daddabarsuun hin danda'ama jechaadha. Kanaaf amma barbaade waan kun bifa labsiidhaan akkaataa kanatti yoo labsameyyuu tarkaanfiin kanatti taanee fudhatamu jiraachuu qaba jechaadha. Dirqamaan namoonni kana kabajuudha qabu. Maaliif inni kun yeroo muraasaaf ta'uu danda'a isa kana jijjiiraa amalaaf innee murteeffannee hundumtuu isa laallata waan ta'eef kana gochuun baay'isee barbaachisaadha jechaadha. Kanaaf sochii barbaachisaa hin taane gochuun qaban namoonni. Biyya keessaa ta'u olii gad deemuu biyya alaatti haa ta'u asii achi deemuun kun yeroo ammaa kana hafuudha qaba tootaalii hafuudha qaba. Akkaataa kanatti tarkaanfii jedhamu saayinsawaa kan ta'e kan lafa taa'e hojiirra yeroo ishinoo ta'e akkuma warri Xaaliyaanii yommuu dura akkaataa kanatti dhufeetii balaa guddaan dura geessa jedhanii taasumallee hin yaadne jechaadha. Nus waan akkasii kana keessa jirra. Kanaaf yeroon ammadha yeroon tarkaanfii fudhachuu qabnu jechaadha. Kanarratti waan dabaltu qabdaa doktar waa'ee namoonni wal keessa deemu kana tariitii itti dabaleessimoo waan ati ibsitee natti tolu dhukkubi kun nama tokkorraa nama tokkotti yeroo hammamii booddee darba moo namni tokko erguma qabame booddee dabarsuu jalqaba. Inni kun gaaffii baay'ee bareedaadha. Namni tokko namni hin qufaane yookaan namni qaamni isaan gubne tokko koronaa vaayirasii namatti hin dabarsachuun ilaalcha dogoggoraadha. Maaliif jalqabuma isaa namoonni mallattoo isaan agarsiisan kan hin agarsiifne hin jira. Persentiidhaan baay'ee xiqqaa ta'uu jechuudha. Vaayirasiin kun qaama isaa seene taanaan guyyaa muraasaa boodatu mallattoo agarsiisiin dabarsuu jalqabuu danda'a. Haa ta'u garuu sirriitti dabarsa kan jedhamu erga mallattoo agarsiisuu jalqabeeti. Kan vaayirasiin kun sirriitti tiraansimiitir ta'uu jechuudha. Baay'ee infekshii kennu ta'u nam tokko irraa gara nama biraatti erga mallattoo agarsiiseeti. Haa ta'u garuu akkasittiin ilaallee waan hin beekneef walirraa fagaachuu wal tuttuquu dhiisuu inni jedhu kuni baay'ee barbaachisaadha. Asirratti ammayyuu taanaan wanti tokko abiddi akka inni nama gubu beekuudhaaf dirqama ofii kee gubattee arguu hin qabdoti. Biyya Xaaliyaanii argaa jirra guyyaatti nama 1,000tti dhiyaatutti aga nama 700 aga nama 650tti dhumaa jira. Isaan kana ilaallee kun nurra ga'uu danda'a jennee of eeggachuu qabna jechuudha. Xaaliyaanii jechuun biyya guddatteedha. Dhukkubsatee yoo hospitaala seene namni biyyatti mekaanikal ventileeteriin ga'aas ta'uu baate nu caala baay'ee ol kaatee jirudha. Biyya keenyatti immoo wanti wal fakkaatan yoo mudate maaltu nu hubuu danda'a jedhamnee jennee yaaduu qabna jechuudha. Barataan tokko mana barumsaatii gara qeetti ergame erga qeetti ergame immoo mana puulii dhaqee wal argeechitti puulii taphata taanaan homaa jijjiiramni dhufe hin jiru. Achittis walitti dabarsuu danda'a jechuudha akkuma isaan jiran. Isa kanaaf of eeggannaa guddaa taasisuu qabna. Inni kan biraan magaalaa Finfinnee kana keessatti wanti argaa jirru tajaajila geejjiba uummataa keessatti wantoonni ta'an namni bakka lama ta'ee taa'utti nama sadii ta'ee amma
sooshaal miidiyaa irratti argiteetta ta'a namni gaafa taaksii qabachuudhaaf hiriiru meetira tokko tokko irraa fagaatee dhaabatee hiriiru gaafa taaksii seenu garuu taa'umsa nama tokko irratti nama lama maal fayyada irraa fagaatee nama sadii afuriyyuu fe'uu danda'u cinaatti fe'uu danda'u isa kanaaf bakkeewwan akkasiitti mirga keenya kabachiisu kun dhimma lubbuuti waan ta'eef kun dhimma konfartii yookaan namatti tolanii taa'umsa taa'uu otoo hin taane dhimma lubbuuti waan ta'eef wantoota akkasii irratti of eeggannaa guddaa taasisuun dirqama ta'a jechuudha. Tolemee Dooktar, biyyooti addunyaa biyyooti qarooman jennu namoonni keenya achi baqatanii achi jiraachuuf hawwanii dhukkuba kana to'achuu dadhabanii baay'ee harca'ani. Sadarkaa mootummaatti gargaarsa mootummoota kan biraarraa gaafatan. Biyyi keenya mee to'achuudhaaf qophii hammamii qabdi? Waan kana lafa keessan qabdu? Akkuma biyyoolee kan biraa qophiin barbaachisu sadarkaa humni jirutti taa'uma jira jechaadha. Kanaaf mootummaanis akka mootummaatti waan kana qusatu hin qabu. Keessumaa mootummaa duwwaa otoo hin taane uummanni illee sadarkaadhaan dhukkuba kana to'achuudhaaf ittisuu irratti hundumtuu gahee isaa qaba jechaadha. Ministeera fayyaa otoo hin taane sektoroonni adda addaas akkasumadha. All of society, all of government hundumtuu kanarratti ga'ee isaanii hundumtuu utuu hin qusatiin yeroo ammaa kana yeroo waan ta'eef irratti hiriiruun baay'isee barbaachisaadha jechaadha. Kanaaf mootummaan utuu dhukkubni kun hin galiin maal gochuun irra jira maal gochuutu ta'a kan jedhamu hojjetamaa ture jechaadha. Utuu dhukkubni hin galiin. Dhukkubni eega galee boodas immoo maaltu ta'uudha qaba kan jedhamu duraan dursee lafa taa'uu qaba jechaadha. Bifa saayinsawaa ta'een lafa taa'uu qaba. Kanaaf utuu dhukkubni kun hin galiin duraan akkuma beeknu boolee irratti sakatta'inna ta'uu hundumtuu ta'aadha ture. Akka sila jenne kan amma kana yoo dhukkubni kun galee immoo qophiin maal ta'uu qaba jenne maal ta'uu humni namaa maal ta'uudha qaba. Eessatti immoo yaalla eessatti immoo addaan baafna kan jedhamu kun hundumtuu qophiin isaa ta'aa ture jechaadha utuu dhukkubni kun hin galiin duraan. Kanaaf inni kun amma kan eega galeetti booda immoo tuufee cimeetu deemuudha qaba. Tokkoffaan waan kana sochii biyyoo akka sadarkaa biyyoolessaatti kan kana koordineetii godhuu dhaabbachuudha qaba. Amma kana sadarkaa muummee ministeeraatiin koordineetii kan ta'u jira. Akkasumas immoo ministeera fayyaatiin inni kun taaks foorsiin dhaabbate jira. Hawaasa fayyaa Itoophiyaatti waajjira keenyaan illee kan dhaabbate jira. Isa kana to'achuudhaaf stakeholderii hundumaa walitti fidan emergency operation center kan jedhamu dhaabbateedha. Jira yeroo ammaa kana waan hojjetamaa jiru hundumaa kan to'ataa jiru jechaadha. Jallaadhaatii qabee amma gararraatti. Leenjiin sila jenne hundumtuu kennamaadha jira. Humna namaatiin daddabaluun yoo dhukkubni kun baay'ataadha dhufama kana galeedha. Kana caalaa yaaduun baay'isee barbaachisaadha. Community transmission inni jedhamu kana keessa yoo ga'amee fi maaltu ta'uu qaba kan jedhamu kana qophiin ta'aa jira jechaadha. Qophiin kun hundumtuu haa ta'u malee dhukkubni kun garuu haaraa waan ta'eef akkaataan itti tamsa'aa jiruu fi biyyoota guddatanillee humna guddaa gahinsa guddaa qaban jedhanillee akkaataan inni qoraa jiru hin beekna waan ta'eef kanaaf inni guddaan maalidha uummannis gahee isaa qabu qaba. Dhukkubni kun yeroo ammaa kana iddoo kanatti hin dhaabbate yoo ta'e kana caalaa yoo babal'ate to'achuudhaaf gatii guddaa nama kaffalchiisaa jechaadha. Prevention kanarratti nama kana investii kan nu goonu kun is the most cost effective amma barbaadillee haa ta'u. Maaliif kana caalaa tatamsa'ee sadarkaa community keessa yommuu seenee amma bakka inni kostii nama godhu tilmaamuun hin danda'ama jecha. Humnaa olillee ta'uu danda'a. Kanaaf maal jechuu barbaadeen qophiin ta'uu hundumtuu amma baay'isee ta'aa jira. Sadarkaa mootummaatti duwwaatu hin taane paartinariin gargaaruudha qabu. Bifa kanaan WHO'n Afrikaa CDC'n kan biroon illee bifa kanaan waan gargaaraa jiran hin jiraatu. Sadarkaa mootummaa duwwaadhaan jecha miti mootummaan illee akkuma kaleessa dhageenye birrii biliyoonaan lakkaa'amu kanarratti investii gochuunsaa akka inni cimaa ta'e akka rakkisaa ta'e hundumaa hubachuu hin dandeenya jechaadha. Qophiidha kun qophiidha. Maaliif ta'uu danda'a jenneetu yeroo ammaa kana addunyaa irratti barachuu qabna waan ta'eef waan hubanne irraati waan akkasii dhufuu danda'a jennee qophii gochuun barbaachisaa waan ta'eef sadarkaa baajetaadhaan illee waan barbaachisu illee qophiin ta'aa jira jechuudha. Tolega Dr. Isin hospitaala irra ni hojjettu akkasumas mana barumsaa irra kallattii garaagaraatiin ogeessotii fayyaa wajjin wal agartu. Isaan immoo amma ejjennoo jiru haala mootummaa bira jiru wanta jiru odeeffannoo jiru kana kaa'anii. Ogeeyyiin fayyaa bifa kanaan qophaa'uudha saba isaanii tajaajiluudhaaf ofii isaanii of eeguudhaaf.
Isa isaan jedhan kanarratti immoo maaltu dabalamee barbaaddu si? Ogeeyyiin fayyaa qophii qabu isa irratti ani karaa koo ogeessi fayyaa kamiyyuu ta'e uummata bira dhaabachuudhaaf uummata yaaluu dhiisuudhaaf wanti uummata yaaluudhaaf kan dudduubatti deebi'u hin jiru. Fedhiinii fi wanta sana beekuun qofti immoo ga'aa miti jedhee yaadan. Fakkeenyaaf ani dhukkuba koronaa vaayirasii irraa of eeguudhaaf ogeessota fayyaatiif wanta barbaachisu keessaa tokko fees maskii gosaan adda ta'e N95 respirator jedhamu ni jira. Akka inni ittisu nan beeka. Godhadhee dhukkubsataa yaaluun qaba. Hin qabu taanaan maal fayyada? Fees maskii sun na bira hin jiru taanaan beekuun koo tiyooritikaalii maal fayyada? Haa ta'u garuu wanta sana hin qabnu yookaan wanta sana dhabne jennee hin dhiifnaa miti. Ittuma deemteeti yaaltee wanta taate taata. Maaliif ilaaluu dandeessa biyya Chaayinaatiif biyya Itaaliitti illee garaagarummaa jiru. Biyya Itaaliitti tootaalii namoota dhukkubsatan keessaa haga %8 kan ta'u ogeessa fayyaati. Biyya Chaayinaatti garuu %3 qofa. Kun maaliif akkaataa isaan itti ogeessa fayyaa qabatan akkaataa isaan itti dhiyeessii ogeessa fayyaaf dhiyeessan wanta kana wajjin wal qabata jechuudha. Haa ta'u garuu akkuma biyya kam keessatti ta'aa jiru biyya keenya keessattis ogeessi fayyaa dudduuba deebi'u hin jiru itti seenee yaalee uummata isaa wajjin yoo wareegama dhufu kaffaluuf hundumtuu qophiidha jedheen yaada. Haa ta'u garuu wareegama kaffaluun akka jirutti ta'e wareegama hin barbaachifne kaffaluun immoo sababa wanta ittiin of eegdu hin qabneef sababa wanti jiru siif hin guutiiniif jecha wareegama hin barbaachifne immoo kaffaluu hin qabdu. Ani dhaamsa ni qabu keessumaa qaama mootummaatiif asirratti agreesiivili hin hojjetu taanaan ogeessi fayyaa fuulduratti ba'ee dhukkubsataa kana yaalu fuulduraa rukkutameennan miidhaa lammataa kan biraatti dhufa jechuudha. Isa kanaaf akkaataa of eegan qofa barsiisutu hin ta'in waan ittiin of eeganis dhiyeessuu qaba jedheen yaada mootummaadhaaf. Wanta ani argaa hin jirre waan ta'eef akka nama dhuunfaa tokkotti. Egaa ammallee wanta bareedaa tokkotu jira. Alibaabaa abbaan dhaabbata kaampaanii sana Jaakmaan namichi jedhamu meeshaalee kanaaf barbaachisan baay'ee Afrikaadhaaf ergeera. Ammas immoo gara biyya keessaatti tamsa'aa jira biyyoota Afrikaa irratti. Akkuma kana isaan immoo gargaarsa dhaabbilee addunyaa dhaabbilee gurguddoo gaafachaa jiru. Sadarkaa garaagaraatti qaamni dhimmi isaa ilaallatu hundeeffamee irratti hojjechaa jira jedhu. Gaaffiin addanaan ka'aa jiru immoo jira kallattii garaagaraatiin. Mee isaaniif hangaaffii tokko kaasuu barbaadan. Mootummoonni naannoo qophii kana irratti hammam hojjetaa jiru. Mee isinii wajjin waajjira keessanii wajjin meeshaalee barbaachisoo kana immoo gara kutaa biyyaatti gara hospitaalotaa irratti tamsaasuu irratti ogeessotii fayyaan biraan ga'uu irratti hammam hojjetaa jiru mee odeeffannoo qabdannuuf qodaa. Amma duraan dursee egaa biyya keessa kan jiru hin jiraata amma dooktar illee kan kaase fees maaskii kana ta'uu danda'a. Inni akkuma jirutti ta'e yeroo ammaa kana immoo qophiin addaa barbaachisaadha. Kuni kan wal gaafachiisu miti. Illee waan inni jedhe kana sheeriin godhaa jechaadha barbaachisaadha. Agreesiivili hojjechuun loojistikii barbaachisu hundumaa ogeessota fayyaadhaaf first line warra dhaabbatan kana abeelii gochuun akka mootummaatti baay'ee barbaachisaadha. Inni kuni qophii ta'e keessaas ammas immoo hojjetamaa kan jiru keessaas isa tokkodha jechaadha. Kana amma kana gara miliyoonii 2 kan ta'an fees maaskiin iddoo kana distribuutirii ta'edha jecha hospitaalotaa fi akkasumas naannoodhaaf inni kuni qabatamaadha jechaadha. Ammas itti dabalamaa jechaadha. Inni kun amma baajetaa ammas ramadameera himuu jedhamu biyya laarraas ammas arganneerra himuu jedhamu keessumaa meeshaa ittiin of eeggatan kan ogeessota fayyaa kana dhaafi kan kennamudha jechaadha. Inni amma dubbatte kan Alibaabaa ta'uun inni kan biraan illee kanuma irratti mootummaan illee amma kana baajeta kan inni ramadamuu jedhu qooda guddaa kan qabaatanii meeshaa kana ogeessota fayyaa kan eeguu irratti kan xiyyeeffatudha jechaadha. Kana duwwaatu hin taane egaa poosteroonni gara 50 kan ta'an distribuutirii ta'aniiru baanariin 30 kan ta'an akkaataa kanatti biroochariin 200 kan ta'anii isa amma jedhamu kana ofiisaanii duwwaatu hin taane namoonni achi dhufanillee barumsa kan argachuu qabu sadarkaadhaan jechaadha. Amma sanoo ammasitti jennu kana kan hin argine kan hin dhageenye jiraachuu danda'u. Kanaaf amma gajjallaattu deemuudha qaba. Inni kun barbaachisaa waan ta'eef kana caalaa hojiin hojjetamuu qaba. Kana caalaas immoo waan amma jedhamu kun distribuutirii ta'uu qaba jechaadha. Fees maaskii duwwaatu hin taane complete personal protective equipment jedhamu kun hundumtuu bifa kanaan xiyyeeffannoo guddaan itti kennameetu inni kun hojjetamaa jira. Kanaaf naannoo kan jiran hundumtuu federaalaa kan jirutu hin taane
isa kana hubatanii walii wajjin deemamaadha jira jechaadha. Akkuma amma jenne kanatti walii wajjin taaks foorsii dhaabbatanii leenjiin barbaachisaa ta'uu laaboraatoorii lamma kana Ethiopian Public Health Institute nu biratti kan inni taa'aa jiru. Duraan South Africaadhaas ta'uunsaa waan tokkodha. Kana caalaas immoo gara naannoottis immoo capacity kana develop gochuu qabu kan jedhamu kun amma irratti hojjetamaa jira jechaadha. As Finfinnee duwwaatu hin taane dhukkubni kun tatamsaa yoo deeme quarantiniin isolationiin naannootti illee ta'uu qaba bifa kanaan qopheessaa jiru jechaadha naannoo kan jiran. Hundumaa amma kana teestitti goonu kana hundumaa namoota dhufanitti saampiliin dhufa malee bakka jiruuti. Asittidha gara fuulduraatti immoo maal ta'uu qaba capacity keenya ol ta'uu danda'a kanaaf naannootti ta'uu qaba kan jedhamu kunillee bifa kanaan irratti mari'atameetu ejjennoodhaan kan irra gahamedha jechaadha. Kanaaf naannoo zoonii aanaa buufata fayyaa health extension workers kan jedhamu kunillee bifa hundumaadhaan kan hubataniitu waan isaanii barbaachisu baay'ee ofii isaanii of eeguu duwwaa miti. In bakka in daddabarsullee jechaadha kan biraatti illee dabarsuu danda'ama waan buufata fayyaa sana keessatti. Kanaaf inni kun baay'ee barbaachisaadha. Inni kun keessumaati buufata fayyaa irratti health facility hundumaa irratti baay'ee barbaachisaa waan ta'eef kana caalaatti hojjetamuudha qaba kan jedhamu kanallee san jedhe kan nama waan jedhachaadha. Mi'aasumaan gaaffii tokko isinii kaasa. Akka nama dhuunfaa tokkotti babal'ina dhukkuba kana 100,000 guutuudhaa fi ji'a hammam guyyootatti itti fudhataa jiru sila nuu kaastaniitu. Sodaa qabdusi. Waa'ee dhukkuba kanaa yeroo yaaddan waa'ee addunyaa kanaa waa'ee biyya kanaa sodaa qabdu. Anaan akka dhuunfaatti maaliif gaafatta? Dhukkuba sadarkaa addunyaatti Public Health Emergency of International Concern yemmuu jennu sodaa addunyaadha jechaadha. Sodaa addunyaa ta'eera. Sana caalaayyuu darbeetti immoo amma kan inni declared ta'u pandemic yemmaa jedhamu bakka hundi geographically dhukkubni kun baay'ee daangaa addaan hin qoodu, saala addaan hin qoodu. Kalarii kan jennu kanallee bifa addaan hin qoodu xinnaa guddaa hin jiru hundumaa qabachuu waan danda'amu ta'eef sodaa addunyaa ta'ee keessumaatti biyyoota guddataa jiran akka Itoophiyaadhaaf Afrikaa keessa jiran immoo kana caalaadha jechuu dandeenya waan ta'eef anillee sanuma keessa jira waan ta'eef amma kana namoota ammasiitu du'aadha jira bifa addunyaa irratti akkaataa kanaan tatamsa'eedha jira dhukkubni kun immoo haaraadha. Borimmoo maalta amma kana biyya keenya keessatti 11 kan 12 jennee yemmuu jennu borimmoo gara community transmission deemuu danda'a. Namoonni dhukkuba kan biraadhaan illee dhufanii yaalamuudhaaf dhufu isa kanaaf xiyyeeffannoo yemmuu qabnu kiraayisii baay'ee dhufuu danda'ama kan jedhamu kana akka namaattis hin hubanna akka dhuunfaattis hundumti keenya hin sodaanna jechaadha. Kanaaf waan hojjennu sodaa duwwaan gatii hin qabu jechaadha dhukkuba kana babal'isa malee. Naachuraaliidha amma ta'etti sodaani humnaa ol kan ta'e baay'ee kan ta'e immoo faayidaa hin qabu waan ta'e baay'ee sodaachuu hin qabnu waan hojjechuu qabnu hojjenna. Isa kaan immoo Waaqayyo nu gargaaratti kadhachuun barbaachisaadha jechaadha.